Dhugaa dubbachuuf tanan jechuudha. Abrahaam kaleessumarraa karaa gargaarsaa nama hin tuffatu. Akkasumallee Ermeelaanis illee gara laafettiidha. Xiqqoo ishee egaa maaluma abbaa manaa nama jaallatti jedhamudha malee ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuun na jajjabeessaa isiniin jechaa egaa akka Abrahaam jechaa jirutti osoo nuti viidiyoo waraabuudhaaf akkana dhufnee jirru mucayyoon kun immoo biyya Arabaa kan turte nu argitee nu dubbistee achi yeroo turteetti nu hordofaa turte jedhanii jechuudha. Mee maal akka ta'e ishimsitti himtu jedhanii erga kana ani biyya Arabaan ture biyya Arabaattan sin beekaa anis immoo waggaa yeroo 5 deebi'ee bara duraa dhukkubeessu waggaa 2 hin fixinan deebi'ee too galee achi booddee immoo deebi'een deemee ammasii dhufeen deebi'ee deemee qarshiis immoo akkaawuntii kiyyattanii galchan ture garuu maatii gaarii hin qabu eessummaan koo ijoollee eessummaan kootii turanii isaan immoo ammana nama naa yaadanii hin turre namoota gaarii naaf hin turre dhaqanii ishiin jettee Ermeelaanis illee ani biyya Arabaa deemee hin beeku garuu immoo deemuun qofti nama barbaachisu waa'ee namoota biyya Arabaa jiranii yaaduudhaaf isa kanaafiyyuu akkasiin jajjabeessitanii abdii guddaa qabna maashakkii tokkollee hin qabnu kanaafiyyuu jajjabeessaa kan egaa'ii jedhanii jechuudha. Abrahaam illee akkasumadha erga nu argite nuti immoo waan tokko nu haasofsiiste asumadhaani nuti maaliif hin banne jennee hojii mataa keetii hin qabdure jennaan eeyyooma tokkoyyuu hin qabu jette uma tokkos siif hin keenya amma miree erga dhufteennan xiqqoo ishii tureera xiqqoo ishii bubbuleera akkasumas immoo maatii faana jiraachaan ture garuu walitti bu'umsi uumamnaan asuma naannoo kana kireeffadhee jiraachaadha kanan jiru uma tokkos immoo hin qabu harka kiyyarraa kan ishiin jette jechuudha. Isa kanaafiyyuu sinis immoo haala kanadhaanii na simattanii na faana taatanii ta'uu keessaniif guddaa galatoomaadha kan egaa'ii jettee Abrahaam illee galateeffattee Ermeelaan illee jechuudha. Baay'ee tokkodhaani galateeffattee too jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi nama gargaaru jechuun carroomuudha immoo jechuudha wanta qarshiin iyyuu osoo hin taane namni akka hojjetuudhaa fi boruudhaan akka hundee ta'uufidhaani haala kanadhaan gaariidha. Amma fakkeenyaaf otoo qarshiidhaan gargaaranii osoo birrii kennanii fi jalaadhumaa kanammoo akka ishiin irratti hojjettuudhaaf balbala hojii bananiif jechuudha. Kumaatama isaaniidhaa fi hin bana Abrahaamii kumaatama isaanii akka isaan hojjetanidha. Namni kamiyyuu hojjetee akka geeddaramu hojjetee faayidaa akka buusu akka hin beelofne akka hin daarre maatii isaa akka gargaaru kan inni jedhu bakka yeroo baay'ee jechuudha. Kanarratti jechuudha baay'een si'adannaqaan hordoftuun kee Abrahaamii akkasumallee Ermiillee bukkeetti dabalatteetoo jirta. Warri kaan immoo jechuudha nuti wanti barbaade yoo soo dhufee Ermiidhaan hin jaalannaa Ermiidhaan hin kabanya warri jettan jechuudha. Ani meen jibbu baazawwee hinde nama kan jibbu jibbamaadha. Nama jaalachuun seera Waaqayyoo raawwachuudha. Ani Ermeelaan hin jaaladha nama waan taateef jechuudha. Uumama Rabbii waan taateef jechuudha. Miidhamtuudha. Ishiidhaaf hin dhaabata Abrahaamii ishiidhaaf hin ta'a Abrahaamii borutti yeelloftuyi borutti lapheen shin cabusa jedhamudha malee anis nan jaaladha kumsin jaalattan nan jaaladha. Taanaaniif immoo nuti ammayyuu ta'eera taanaan dhimma isaanii keessaa baa'uu qabna. Irraa dubbachuu irraa hojjechuu astaayitis yaada sammuu keenya keessa jiru itti kennu kanaan achitti dirqama nuti jireenya kee kana Abrahaam asin goruu qabda asirra deemuu qabdan jennu. Ermeelaanis jechuun qabna. Ruuttaanis jechuun qabna. Ruuttaan immoo waan baay'ee balleessaa jirti. Argitaan itti dastaa waan ishee gochaa jiru jechuudha. Isa kanaafiyyuu nama jaalatee ishii jaalatee gamara taa'ee ishee dheebochaa ture. Ishiin immoo ofitti simattee har'a kunoo rakkoo keessa galteetoo jirti jechuudha.
Baazawee immoo harka kiyya na qabee maal ishee na godhe kan jechaanii turte Abrahaamin jechuudha makata eenyumtu amma Abrahaama kan geenye beekte jechuudha. Innasa kanadha baay'ee tokko namatti tola qaqa jajjabeessaa namni kamiyyuu akkasinii dhiiftanii bira hin darbine abdii guddaadha kan nuti qabnu dadhabbii ishiin beektu. Isa kanaafiyyuu isaanis hubatu waan ta'eef maatii sii ta'u nuti sheerisii goonaa hin guddattaa boruudhaan immoo lafa guddaa iddoo guddaatti akkasii arginu abdii guddaa qabna. Wama tokkollee shakkii hin qabnu si jabeessu hordoftoonni keenya jechuudha dhugaadha. Hin jabeessu amma garuu kan gallakkifame ammayyuu namoonni takka gochaa jiru jechuudha. Hanumaafiyyuu jechuudha maatii intala kana kan taatan anaafis maatii naa ta'a. Anis maatii ta'ee fiitoo jira dhugaa dubbachuudhaaf ta'aaf isiniin jechuun jaaladha. Kuni haddadha jechuudha. Wal gargaaruu wal deeggaruun jechuudha. Jabaadhaa isinillee akkasitti wal deeggaraa wal jabeessaa qalxaffiidhaa hojjedhaa koottaa isiniin jechuun jaaladha. Inni biraa immoo jechuudha. Haadha Alaazar jaartii maalii sanaa jechuudha. Dhugaa dubbachuudha suusukee sanaa ani ijaan argaa ishiin jibbe siruma ijaan argaa ishiin jibbe jechuudha. Otoo afaan ishee jechuudha ishii bira jiraadhee shariinaa wayiidhaan gara naa gara siidhaan walitti hodhee akkatti natti tolu jechuudha. Qohamee gaalicha keessaa maal argachuu barbaadde moo maalidha? Annan shakkii dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Dubartiin kaleessaa ittiin suudhaan akkasitti kunuunsaa ol fuudhaa dubbachaa fi turte. Har'a mana kee diiguu qaba si dha'uun qaba dhiiga kee dhangalaasuun qaba yeroo jettu maal jettuun jedhe. Mucayyoon yoo dhiiste otiin sun yeroo darbee kiniinii otoo isheen itti rafarraftee jirtu qabamte. Amma immoo balbala ishee fuulduratti waan ta'e na sannastee ani ishiin anaaf hamtuudha ani ishiin dhiisu waanuma barbaadetu dhufa malee xiiqii ishee faana qabadheetoo jira jettee jaartiin maraachaa kan ishiin jirtu. Ishiin amma ta'etti waanuma qorichaatti kan ishiin gochaa jirtu jechuudha. Jaartiin immoo isa sana akka qoricha badiumsaa wayiitti kan ishiin fudhachaa jirtu jechuudha. Namni isaa kaleessa darbirraan baratu tinsuunoo nagaan qabdumoo yookiin jechuudha manicha dhiisteen baatu bakka. Yoollee maatii ishee birallee deemuu baatteettillee yoo ta'e akkuma kana dura taa'aa turteetti jaartii manicha keessatti dhiistee abbaa mana ishee faana walii galtee jechuudha. Zoor jechuudha kan barbaachisu jechuudha. Ni galeera yookiin immoo ishii yoo haalanyaa taate jaartittiin yoo haalanyaa taate yoo ergamtu yoo taatettillee yoo ta'e gara tsabala isaanii akka amantii isaaniitti deemu. Araara buusuu nagaa buusuu maalan si akka jechuu ishii maaliif akkas taate jechuu dhiisuu. Amma dubbiin kun gara kamitti adeema? Jaartiin ishiin dhiistu sodaa abbaa manaa isheetis hin qabdu jaartiin sodaa ilmaas hin qabdu. Ilmi immoo baay'ee ishee sodaata gaa'ela isaa dhiiseetu jaartii haadha isaa sodaata jechuudha. Kabajuudha malee sodaachuun hin jiru. Haadha isaa faana qullaan rafu baazawee haadha manaa isaa faana malee jechuudha. Kun immoo diigii jechaanidha kan ishiin jirtu. Hiikii jechaanidha kan ishiin jirtu. Argitanitti kaleessatti taalta akkatti ishiin qabatte jechuudha. Har'a immoo sababa kana mucayyoon maaliidhaaf sababa barbaade qo'e yoo dhiiste yoon jedhe miyaan maaltu akkana ishii godhan jedhe mana xonqaayii deemuu jalqabde cirraashumayyuu jechaanii jedhan abbaa manaas gara haadhaa goree jechuudha. Cinqii dubartii kanamtuu nu banne dhugaa rabbii mee waynee dubartii waynee nu'i waysi qaayii ani dhugaa dubbachuuf amaatii koon beeku miti as taa'een jechuudha jaartii jibbaanee jira. As taa'een jechuudha akkasaan jiran nan beeka. Dhugaa dubbachuuf maalummaa isaanii hin beeku. Garuu jaartiin kun nu jibbisiisaadha kan ishiin jirtu jechuudha. Kan kuusa akkas taate jechaa akka nuti yaaddoo keessa galu kan ishiin nutti agarsiisaa jirtu. Afaan bashannaa bantu wanta kun qaalicha wayii jechuudha. Waa sammuu ishirratti xaqallalamee jiru fakkaatti jechuudha. Kun jaartiin jechuudha. Dhugaa waaqayyoo obsa kenneef iyyuu takka iyyuu ani nan itti yaadu jechuudha. Maalan ta'aadhamee kan ishiin jettu maalan goraadha kan ishiin jettu. Akkuma kana dura bakka waan fayyinaati kan ishee rafarraafte. Mana xonqaayii mana maalishee mana qabettessee inni abbaa manaa qalxaf hin jedhuun haadha manaa isaatime boruu wajjin nan jiraadha haadha ijoollee kootii naa taatee gargaartuu kooti jedhee erga itti galee jechuudha. Hamanee waan hundumayyuu sirreessee toora galchee jireenya isaatti fufuudha.
malee dubartiin kun hanga kanaatti miidhamuu hin qabdu jechuudha. Sammuu ishii dabarsuuf maraachuudha. Isayyuu mana kanaa baay'eetti gali bakka innaan nan du'a malee lubbuu koo darba malee hin ba'u jechaadha kan ishiin jirtu. Hin galuu jette dhiiga dhangala'aa jettime. Kana maali seexanatu irra jira malee kan dhiiga barbaadu seexana kan dhiiga namaa barbaadu kan miidhama namaa barbaadu jechuudha. Kuni seeratti dabarfamtee kennamuu qabdi. Wanta salphaa godhamee inni ilaalamu kuni nama miidha jechuudha. Abbaa mana ishee yeroo darbe akkatti inni dubbate argitaniitu jaarsa ragaa jedhee gaala ijoollee kootii lamaan wanti tokko galuu hin qabu wanti tokko gidduu seenuu hin qabu. Amma danda'amaa ta'ee gaa'elli dhaabbachuudha jedhee Alaazariin illee gorsee gaa'ela kee jabeeffachuu qabda. Haadha manaa kee seeraan eeggachuu qabda. Abbaasaa haadha isaa hin dhiisaa jedhee macaafa irratti caafameetoo jira jedhanii jaarsi qalbiidhaaf yaadadhaan gorsaadha kan isaan turan jechuudha. Jaartiin achumaa bishaan shibooreessiti jechuudha. Nasa kana isiniin jechuun jaalladha hordoftoota kiyya qaalii waan inni nama akkanaa isinirraa haa qabu. Maatiin haa ta'uu keessanitti fufaa isiniin jedha ka.